Min ilaahin ghayrii, gabbaramaa tokkollee if malee duuba gaa waan beeku, ana rabbukumul a'laa, Rabbiin irraa olii anuma. Wamaa rabbul aalamiina, ati kunoo gaa na biraan dhufne. Wamaa rabbul aalamiina, Rabbiin khalqiidhaa kan ati biraa dhufte sun duuba gaa ammallee maali, kamii jeen. Qaala. Qaala duuba gaa ammallee waman rabbul aalamiina hin jenne, waman rabbul aalamiina, eenyu moo Rabbiin aalamtootaa hin jenne. Wamaa rabbul aalamiina, maali Rabbiin aalamtootaa jeeni. Haya. Qaala. Qaala Nabi Muusaan ni jee. Rabbu samaawaati Rabbu wal ardi. Samaawaati wal ardi jechuun dhugaadha, Rabbii uumaa samii fi dachiidhaati, ka samii dachii uume sani jee. Wamaa baynahumaa. Wamaa baynahumaa jechuun waan samii fi dachiidhaa idduudhaa ka uume sani jee. In kuntum Ati gaa san hin uumne. muuqiniin. Ati wayi gaafa san uumte, ati wayi beeytaayii jechuu isaati bari. Ati san hin uumne, duuba gaammallee Rabbiin hin an ergaa isaa ta'ee dhufe sun Rabbii samii fi samii uume, ka dachii uume jee. Wamaa baynahumaa. Wamaa baynahumaa jechuun waan jidduu samii fi dachiidhaatiis ka uume sani jee. In kuntum muuqiniin. Yoo ka waa dhugoomsitan taatan, yookaan ka waa hubattan yoo taatan, kunoo sanii jeen. Qaala Yoo liman nama waa hubatu taatan hawlahu. Kunoo gartee duba gaa Rabbiin na erge Rabbii sanii jeenga. Qaala liman Qaala hawlahu. Fir'aawna ni jee, liman hawlahu, orma isa maddii tattaa'uun ni jee. Alaa tastami'uuna. Alaa tastami'uuna, saboo isin hin dhageeysanii, waan gurbaan kun jun dhageeysanii jee. Qaala rabbukum. Alaa tastami'uuna, sa isin duuba gaan dhageeysanii jechuudha. Mallee waan gurbaan kun juu duuba gaan dhageeysanii je, gurbaan kun akka godhatu hin dhageeysanii. Qaala. Alaa ta'jabuuna jechuudha duba gaa, mimmaa yaquulu haadhaa fi zacamihi anna lakum ilaahan ghayrii jechuu bar. Waan inni juun dhageeysanii, ana maleedha Rabbii biroo qabdan ja gurbaanii woon dhageeysanii je. Qaala. Qaala Nabi Muusaan ni jeemmaas jee. Rabbukum. Rabbukum jechuun kunoo huwa Rabbiin na erge sun, rabbukum jechuun Rabbii keeysani jee. ورب آبائكم Rabbukum Rabbii الأولين. keeysanii fi uumaa keeysanii fi ورب آبائكم الأولين jechuun dhugaadha. Rabbiin ammallee uumaa abboowwan keeysan ka duri jee. قال. Uumaa keeysanii fi uumaa abboowwan keeysan ka duriitu na erge jeen jee. قال. Kunoo ni qabdan jechutti himuu deemaa bara. Qaala Fir'aawna orma isaatiin ni jee. إن رسولكم. Inna rasuulakum jechuun dhugaadha. Ergaan keeysan kaani ergaadha je'ee isin dhufe sun jee. الذي أرسل Alladhii ursila ilaykum, gara keeysanittiin ergame kajuu, fi zacamihi, yaada isaa keeysa gara keeysanittiin ergame kajuu, ammallee kajuu kun jee. لمجنون. Lamajnuun maraataadha jechuudha, gartee duba gaa tanuma fi hafarsuu malee naman dhageeffatuuti maraataadha jebboleessu, tanuma isaa hafarsaa jechuudha. Nabi Muusaan maali gartee duba gaammallee namni yoo gartee duba gaammallee nama dubbii namaan fuune daliilumatti heddummeessan jechuufi daliilatti heddummeessa jechuudha. Hayya, maal jettan? قال. Qaala Nabi Muusaan ni jeemmaas jee. رب المشرق. Irraan dhaabneeti duuba gaammallee bakka qabatu dhoorkuudhaa deema. Qaala duuba gaa Nabi Muusaan ni jeen Fir'aawnaan jechuudha ammal. والمغرب. Huwa jechuun Rabbiin na erge suni rabbul mashriqi jechuun dhugaadha. Akkanannaan uumaa bahaati, ka baha waan baha jaamu ka uume sani jee. المغرب. Wal maghribi jechuun waan dhiha jaamuus duuba gaa ka uume sani jee. ما بينهما. Waan jidduu bahaa dhihaatiis ka uume sani Rabbiin na erge. In kuntum taaqiluuna, yookaan ayleeyfattan taatan jee obboleessu. Bahumaa fi dhihaa jira jechuu kanaa ka ayleeyfattan yoo taatan, kunoo Rabbiin kasa'u. Rabbii san uumeetu duuba gaammallee na erge jee. قال. Qaala duuba gaammallee kanannaan dhugaadhaayyee. Qaala Fir'aawna ni jee, hogguma inni gartee duuba gaammallee bakka qabatu hujjaadhaan dhoorke. Masrajjaatti hedduutti fidee bakka qabatu waan dubbatu hoggaa dhoorke, duuba gaammallee Fir'aawna ni jee. إن اتخذت. لئن اتخذت، kunoo waan godhatte fakkaattaa Rabbii biraati odeeysitaa. لئن اتخذت، yoo ka godhatte taate immoo jee. إلها غيري. إلها غيري، gabbaramaa biroona malee ka godhatte ooniifi taate jee. جعلنك. لأجعلنك، والله أنسين godha jee، من المسجونين، warra hidhaa keeysatti umrii fixatu irraa si godha jee obboleessoo, warra hidhaa keeysatti umrii fixatuun si godhaa beekii jeen. Qaala duuba gaa nabi Muusaan ni jee. Awalaw ji'tuka jechuun sahaalaan si dhufetti duuba gaa na hiitaa jee. Bishay'in mubiinin jechuun dhugaadha. Mu'jizaa zaahiraatiin haalaan si dhufetti duuba gaa ammallee na hiitaa hijeen jee. Qaala duuba gaa ammallee Fir'aawna ni jee. Faati bihii jechuun ka mu'jizaa qabaattu yoo taate faati bihii mu'jizaa saniin koottu jee. In kunta mina saadiqiina warra dhugaa dubbaturraa yoo taate mee mu'jizaa saniin koottu jeen gaabboleessa. Faalqaa nabi Muusaa ni darbe asaa ulee isaa tan harkatti hin deemu ni darbe jee. Lafa darbee faayidaa hiyachuun yoggaa tana uleen sun jee. Amma gaa ulee darbuun taraa lamaa bar. Taraa takka Fir'aawnuma hoggaa duratti dhufeetti odeessu. Khalaas gartee duba gaa mee fidi jennaaniin mu'jizaa godhee garsiise Fir'aawnuma qofa. Taraan tun gartee duba gaa taraa biyya wali qabanii biyya irratti gaditti gartee duba gaa jawwee ormaa liqimsite sani. فألقى عصاه jechuun ulee isaa nabi Muusaan ni darbee فإذا هي waggaa tana uleen sun jee. ثعبان مبين jechuun hubaabaa zaahiraa taate jebboleessu. ثعبان مبين jechuun hubaabaa zaahiraa taate jee. Haye akkanaan dhugaadha gartee aayata kana keessa suubaana je'ee yaame. Suuratu Xaahaa keessatti gartee duuba gaammallee gaafa فإذا هي حية تسعى kasiyani. فإذا هي حية تسعى jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee. Kun hoggaa tana gartee sootii ceetu jechuun sootii qaqalloo akkasi fiidu san. Bakka biraa keessatti كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب jedhe dhufaaf taatu. كأنها جان jechuun dhuga bakka biraa suuratu Xaahaa keessa hayyaa jeeyyaan jawwee qaqalloo. Bakka biraatti immoo كأنها جان sootii jeeyyaan. Akkam goona jennaan akki jennuuni. Guddina keessatti ka sucubaanaati jechuun baama mataa lafa qabee akkasi gurguddaa fiigu san akka sucubaanaati guddina wanta guddina keessatti. Fiiginsa keessatti immoo gartee duba gaa jawwee qaqalloo fi sootii fakkaatti jechuudha. Fiigina keessatti itti fakkeessa. ونزع jechuun ni baase maas يده jechuun harka isaa ni baase jee. من جيبه jechuun bobaasaa kaayee bobaasaatii as baase jee. وأدخل يدك. Ammaas harka kee naqi hoggaa leenjii kennuun maal jedhe. أدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء jedhe. Kan dhukkubni tun dhufin gartee duuba gaa akkasi baati. Naqii jeetiini duraan leenjii kenneefi akkasi gartee duuba gaa beenu ganda dhaqi jee. Hogguu ganda dhaqe gartee duuba gaa ammallee harka bobaasaa ni kaayee jechuudha. فإذا هي فإذا هي jechuun dhugaadha bobaa kaayee bobaa baasee ونزع يده jechuun harka isaa ni baase من جيبه bobaa isaarraa ni baase jee. فإذا هي فإذا هي hoggaa tana kunoo harki sun jee. بيضاء بيضاء jechuun adiidha jee. للناظرين warra ijaan laaluu bakkaan adiidha jee bolee. Warra ijaan laaluu bakkaan adiidha ammaas jee. قال Qaala duuba gaa Fir'aawna ni jee. للملأ حوله. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee kana naan amma harkaa fi ulee laalee ulee jawwee taate laalee harka addaatu laallaan dafeeti gartee duuba gaa maqaa ofirraa itti baasee jechuudha abboleessu akka ormi haqan seene waan dhufe takka gartee duuba gaa ammallee wanni maqaan darbataniif maqaa tokko ofirraa itti baasaniif yokkas ta'uu baate namaatu haqa seehaa jira. Tanaafi maqaa daddafanii ofirraa itti moggaasan awwalli lolaa kan waan dhufeen afaan bahanii maqaa itti moggaasu. Yoo maqaa dhabdee ati cabxee beeku. Akkas jechuun laal obboleessu. Eega kana maqaan yoo maqaa dhabdeef cabxee hin jiru. Hasaarte. Bifti haqa seete. Tanaa jecha gartee duba gaaf eenyurraa baratan guddaa isaanii Fir'aawna irraa baratan. Haaya maqatti moggaase immoo maqaa dubbiin kan hunda keessattuu waan inni hin dandeenye taanaan lola jalqabaatiin afaan bahe. Lolli jalqabaa maali maqaatti kennu? Haaya. قال قال duuba gaammallee ni jee. للملأ حوله. للملأ حوله orma isa maddii jiru kan wajjin duuba gaa mu'jizaa tana harkaniin ni jee. إن Akka isaan hin هذا fudhan. إن هذا gurbaan kun jee. لساحر عليم. Akkaan fala beekaadha jebboleessu. Gurbaan akkaan fala beeka falaan nurra dhamaasuudhaa deema. Gurbaan akkaan fala beekaadha jee. Yuriidu. Yuriidu jechuun gurbaan kun ni fedha immoo jee. An yukhrijakum. Isin godaansisuudha fedhaa jee. Min ardikum. Min ardikum biyya teeysan ta Misraa tanarraa isin godaansisuudha fedhaa jee. Bisihrihi. Bisirii falasaa kanaan isin godaansisuudha fedhaa jee. Famaadaa Famaadaa ta'muruuna jechuun mee mala as kenna akkam taana jebboreessu waan ajaa'ibaan nu dhuferre. Famaadaa ta'muruuna mala as kennaa jechuudha falfaloonni biyyaa nu yaasuudhaa deemaati. Mee mala nurraatti as kennaa jee. Amma maqaatti baasee falfaloota jee gandi wilii haqaawuu harkaa haqaawuun harku bar. Haqan harku wilii. Wilii wanni himu falfalu qaalichi falfalaa jechuu meeyma jechuudha. Haqa tokko hoggaa dhufe maqaa wanni itti baasaniif san kan namni hin fudhanne jechuudha. Amma namni haqumallee kaliuma laa ilaaha illallaahuudhaa nama kalimaa toohidaa dubbatu maal jedhanii zamana meeqatti nyaachuu jira. Wahaabii jedhanii zamana meeqatti nyaachuutti hin jiranii boneessu. Ee mana wahuma kalimaa laa ilaaha illallah hoggaa inni fassaru hoggaa fassaru inniniis tanuma akka ati fassartuuf ni fassara. Sanumaan fassaraami kanuma saniiti maqaa ofirraa itti baase jechuun hinaafuma gartee kabiirummaati. Eegaa maal jettan? Qaaluu. Qaaluu duuba gaa isaan ni jaanji. Arji. Arji jechuun dubbii isaa tana gartee ol qaqqabuuf irraa booda aansi jaaniin. Wa akhaahu. Isa dubbataa nutti hin oolin jaaniin. Wa akhaahu obboleessa isaallee duuba gaa booda aansi jechuudha akkanuma dhiisi jedhan. Wanni gariin gartee duuba gaa qalbii irraa firraa ala dhiisani akkanuma nurraa lafa kaayi jedhaniin jedhu waan fedhaniin haa dhufanii falfaloota jarrini akkanuma dubbii isaanii nurraa lafa kaayii jedhani. Waba'ath. Wabaas jechuun amala keenya dhawannaati. Wabaas jechuun ati ergi jaanji. Fil madaa'ini. Fil madaa'ini jechuun magaalowwan biyya Misraa keessa ergi jaanji. Haashiriin. Haashiriin warra nama nuu afeeru duuba gaa ergi jaaniin jechuudha. Warra duuba gaa nama nuu afeeru nuu ergi jaaniin jee. Ya'atuuka. Yaatuuka haa si dhufanii ergi jaaniin jee. Bikulli sahaarin Bikulli aliim. sahaarin aliimin jechuun cufa nama akkaan fala beekuutiin haa si dhufaniiti ergi jaan jee. Fajumi'a as-saharatu. Cufa nama akkaan gartee falfala beekuutiin haa si dhufaniiti ergi jaaniini jee. Fajumi'a as-saharatu. Fajumi'a as-saharatu jechuun Fir'aawna ni ergeeti. Fajumi'a as-saharatu jechuun dhugaadha. Ammallee falfaloonni wali qabaman jee. Miiqaati yawmin Miiqaati yawmin ma'luumin jechuun fi miiqaati yawmin ma'luumin qaaxaroo guyyaa beekamaa baallama guyyaa beekamaa ta'e keessan wali qabaman jee. Guyyaa Muusaadhaan wali baallameeffatan keessan wali qabaman jechuudha jebboreessu. Wa an yuhshara annaasu duhaa kan hin jenne. Ormi yeroo barcaadhaa wali qabamni ummataa yeroo barcaadhaa kana dur kan caayaan tokkolleen hin jirre. Wanni waa nama dahu hin jirre lilmeellee nama dahu hin jirre yeroo san keessatti haa wali qabamanii jedhanii baallama walitti walirraa fudhatan. Fir'aawna. Hoggaa san gartee duuba gaammallee kanaan naan fajumi as-saharatu jechuun falfaloonni wali qabaman jechuun limiiqaati yawmin ma'luum fi miiqaati yawmin ma'luum baallama guyyaa beekamaa ta'e keessa wali qabaman jee. Waqiila linnaasi. Baallama Muusaa wajjin qabatan san baanaa waqiila linnaasi jechuun nama birootiin ni jaame biyyaaniis ni jaame warra falan beeyneen jee. Hal antum mujtami'uuna. Hal antum mujtami'uuna isiniis duuba gaa wali qabamaadha jaame jebboreessu nama kufee fi kagartee duuba gaa mallee ka kufee fi ka moohe gaalibaa maqluuba akka beeytaniidhaaf jecha wali qabamaa jaame nama moohee fi moohamaa akka beeytaniidhaaf jecha wali qabamaadha jaameen jee. La'allanaa. La'allanaa jechuun akka nuti Nattabi'u as-saharata. Nattabi'u as-saharata wilii falfaloota jala akka deemnuudhaaf jecha duuba gaa wali qabamaadha jaameen jee. Kaanuu humul ghaalibiin. Humul ghaalibiin yoo isaan ka Muusaa moo'an ta'an jechuudha. Yoo isaan Muusaa ka moo'an ta'an akka isaan jala deemnuudhaaf jecha kunoo wali qabamaa daawwadhaadha ja'ameen jee. Falammaa jaa'a Dubbii deemtu wali as-saharatu. qabamaa daawwadhaa ja'ameen jee. Falammaa jaa'a Falammaa jaa'a as-saharatu. Falammaa jaa'a as-saharatu jechuun dhugaadha ammallee warreen falfalootaa yoggaa dhufan warreen falfala dalagu sun yoggaa dhufan jee. Qaaluu li Gara dirree Fir'aawna. baallamaa san yoggaa dhufan jechuudha makaanan suwan. Dirree wal qixaa ta'uudha jee, dirree wal qixaa san yoggaa dhufan jee. قالوا لفرعون قالوا لفرعون jechuun fir'awnaan ni jaan jee. أئن لنا Amma لأجرا gaa lola dura dhufneeti أئن لنا sanuuf ni jiraa jaan jee. لأجرا Damoosni sanuuf jiraa duratti wama coccorataniituma gartee baga ammallee corumaa fi coneedhaan jiraatan. Namni isaaniin gartee duba gaa nama juu hin jiru. Arraan tana gartee duba gaa lolaa nu yaammatte waraanni nu ta'e أئن لنا لأجرا damoosa qabnaa ja'an. إن كنا نحن إن الغالبين كنا نحن الغالبين anu yoo nuti Muusaa kamoone taane duuba yoo Muusaa kamoone taane duuba gaasa damoosni nuuf jiraa hijaaniin jee. قال نعم Asiin booda damoosa nuu murtaa'e jaan yoggaa lola kana seenneerraa dachaan. قال نعم Qaala duuba gaa Fir'aawna ni jee. Na'am. Na'am jechuun dhugaadha ammallee. Ee damoosa ni qabdan jee ni jee. وإنكم Inuu damoosa qofaaf ootanii وإنكم jechuun isin jee. إذا مع الأجر damoosa harkachuudhaan wajjin jechuudha. إذن. إذن jechuun yoggaa Muusaa mootan jee. لمن المقربين المقربين warra na bira tattaa'urraa taatan jebbolee af nugus kiyya taatan je wilii bo. Ee paarlamaa wilii gartee namaan ani itti mari'an. Hayya duuba gaammallee saninaa taatan jee. قال لهم موسى Na inuu damoosaa qootanii jeen gartee duuba gaa inuu darajaa gurguddoo na bira taa'uutiin isinii kanna. Hayyee. قال لهم موسى قال لهم موسى jechuun Muusaan isaanii ni jee. ألقوا Yoggaa dirree dhuman ni jeen jechuudha yogguma isaan garte يا موسى إما أن تلقي وإما نحن الملقين yookaan gartee duuba gaa وإما أن نكون وإما أن نكون نحن الملقين yoggaa jaanii naan dhugaadha amman Muusaa filadhu jechuudha yookaan nuti dura darbuu yookaan ati nu dura darbuu duuba gaa filadhu jennaaniini قال لهم موسى Muusaan isaaniin ni jee. ألقوا ألقوا jechuun isinummaan darbaa jeen jee. ما أنتم ما أنتم ملقون ملقون waan silaa darbitan san isinummaan darbaa jee لأن الباطل jechuudha يتقدم الحق baaxilli gartee duuba gaammallee haqa dura deema hayni booda deemee xaragaadhaa deema isinummaan duuba gaa baaxila keessan san darbaa jeen jee. فألقوا وهذا صراع بين الحق والباطل qabsoo gartee duuba gaa haqaa baaxilli wal qabu jechuudha amma haqaa baaxilaan wal qabu jira bee haya kanaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee gaa haya maal jette? فألقوا ألقوا jechuun isaan ni darban jee. حبالهم حبالهم jechuun haadowwan isaanii kan wali qabatanii dhufaniin san ni darban jee. وعصيهم عصيهم jechuun uleelee isaanii hedduu fe'atanii fidan sanii ni haran jee. وقالوا وقالوا duuba gaa ni jaan yoggaa darban ni jaan jee. بعزة فرعون بعزة فرعون jechuun dhugaadha jabeenya fir'aawnaatti kakanne. إنا لنحن الغالبون إنا لنحن الغالبون arraan tana numaatu mooha jaan jebboleessa. فألقى بعزة فرعونatti موسى kakatan jechu. Muusaan ammoo jeeshillee qabaachuu baatu بعزة الله هاي بعزة الله هو يرمي بعزة الله darb وهم يرمونه jechuudha duba gaammallee بعزة فرعون darban jechu. هاي عزة الله deemuu بعزة فرعون deemu kamtu irra jaba yaabbore. هاي بعزة الله jaba maal jettan. فألقى موسى فألقى موسى موسى ni darbe immoo عصاه isaan gaa ulee isaanii ni darban akkana jedhanii darbanii akka naan dhugaan agartee duba gaa ammallee سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم fala ajaa'ibaa agartee takkaan mul'atin saniini dhufan jechuu gaabboleeso jawwee fi ulee fi kundachii guutte waan akkasii ta ajaa'ibaa nagar فأوجس في نفسه خيفة موسى muusumaanuu waan akkamiin nu mudatee jee jechuudha rifannoonni sodaan qalbii keessa dhufe aya rabbii bira jira قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى si gararreedha akkana jetteen sodaatini jenneeni فألقى موسى موسى ni darbe immoo عصاه uleesaa takkitti ni darbe ta jaraa gartee duuba gaa ammallee gaa dhibba kumaatamaan xiqqoo malee lakkaa'amti akka naan ni darbe. فإذا هي فإذا هي jechuun uleen sun ammoo jee تلقف تلقف jechuun ni liqimsiti jee. ما يأفكون. يأفكون. Waan isaan biyya fakkeeysan ija namaa duratti, waan ija namaa duratti duuba gaa jawwee fakkeeysan san ni liqimsiti jebbore. Ijuma qara'anii malee bar uleen lafuma tetteeysi isaan. Uleen bar lafuma tetteeysi. Uluma lafa teeysu tana waan sososso ija qara'anii ijjummaan gartee duuba gaa ulee tana lafaa kaaftee sosossooftee jawwee fakkeeysite. Ijuma qara'an waan ja'an ijuma ja'an jechuu ammaanuma hin jirtu sun. Ni jirti ban nama haadarra deemu garta. Warra teeba dhaabuu jira. Haadarra haada qal'aarra ka deemuu jira. Ka teeba ol qabee dhaabuu jira. Ka immoo dhagaa gurguddaa fuudhanii asirra kaayanii irratti fottoysanii jira. Hundi kijiba. Dhagaan kun achi jira addaa fagoo. Qaru warra qaruuraa akka shama sham godhee nyaatu jira. Ijuma si qaraan jedhe. Maal jettan? فألقي السحرة. Siirii takhyiilaa jedhanii nama fakkeessuu, siiriin tun anwaa qabdi. Sihira takhyiil jedhaniin ijuma namaa qara'anii ta ija namaa fakkeessu. Saharuu a'yuna naas jedhee bar Rabbiin ija falan malee waan san hin falle jechuudha, wanti lafuma tetteessu. فألقي السحرة. Ulqiya saharatu jechuun dhugaadha. Kanaan dhugaadha, falfaloon wanni haraman jee. ساجدين. Sujuudoo haala ta'anii dachiidhatti haraman ammoo jebbolee. قالوا. Wanni isaan fidan hundi liqimfamtee harka duwwaa hafnaan kanaas gartee duba gaa qawwee rasaasa fidhattee ta'an jechuudha. Sujuuduma goran birraa harka if kennan jechuudha, sujuuda goruun harka if kenninee nuti Muusaa sitti. قالوا. قالوا duuba gaa ammallee ni jaan jee. آمنا. آمنا jechuun nuti amanne jaan, dirruma san keessa jaajjaniiti kan ormi. Kan biitti hundi isaan jala yaane jettee tetteessu dirruma keessa jaajjanii jaan, آمنا jechuun nuti amanne jaan jee. رب العالمين. العالمين rabbii qalqiidhaatti duuba gaa ammallee amanne jaan jee. رب موسى Ka Fir'aunaa وهارون. kan ta'in jechuudha. Amma gaa رب العالمين Fir'auna أنا ربكم الأعلى ja'amire, رب العالمين ninu anuma ja'a barinni. Saniifi gartee isa qofarratti guuttataniin dhiise. Rabbi Muusaa jechuun Rabbii Muusaan erga Muusaan Rabbii Muusaan ergaa ta'eefiifi jee. وهارون. Haaruuna jechuun Rabbii Muusaa erge san, Rabbii Haaruun erge sanitti amanne jaan jebboreessu. Rabbii Muusaa ergee fi Haaruun erge wayi Fir'aunaare bakka biraatii dhufe. Edaan rab gartee duba gaammallee رب العالمين aan kun Fir'aunaa mitii jechuutti himan amma. Rabbi قال. Muusaa, Rabbii Muusaatii fi Haaruuna jechuun Haaruun Rabbii Haaruunitti amanne jaan jee. قال. قال فرعون duuba gaani jee Fir'auna amma antana aare aboormi kun mootummaa tiyya keessa tattaa'eeti asuma dirruma tiyya irratti fincilan akkaasaa je'eeti amma antana duuba gaammallee aare, قال duuba gaa Fir'auna ni jee. آمنتم له. آمنتم له jechuun sa isin Muusaa kanatti ni amantanii jee. قبل أن آذن لكم. Odoon ani isinii hayyaman kenniniin duratti amantanii jechuudha, gurbaan kun jabaadha. Gurbaan kun jabaa jala haa yaanuu jee, odoon an hayyama isiniin kenniniin duratti amantanii jee. إنه إنه jechuun dhugaadha gartee duuba gaa gurbaan kun jee. لكبيركم. كبيركم jechuun durumaanuu kabiira keeysani jee. الذي الذي علمكم علمكم السحر. السحر kafaluma kanaa isin barsiise isa jebboleessu. Kabiirummaan isin fala kanarraa barattanuu isa jee. فلسوف تعلمون. فلسوف تعلمون jechuun dhugaadha, waan narraa isin gawiliidha beekuudhaa teeysan, azaaba narraa isin mudatu wiliidha beekuudhaa teeysan jee. لأقطعن. Aayata biraa keeysan maal jechuudha jira? إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة, aboo kun mala isin teeysanii biyya teenya keeysan mala nu baaftanii, لتخرجوا منها أهلها jechuun warra keeysa jiru keeysaa godaansisuudha. Siiriin gartee duuba gaammallee alaa dhuftee fi tagandaa wal taatee nu warra biyya jiru gartee biyyarraa godaansisuudhaaf jecha waan mala dhooytanii, فسوف تعلمون nagartan jemmu moo nagartan jeen, فسوف تعلمون jechuun nagartanii jekkaanan isin godhu wili beeytan jechuun barkun waan isin godhu nagartan jee. لأقطعن. Hadiida jaanii sodaachifteetti kanneen لأقطعن kunoo gartee wanni gartee فسوف لسوف تعلمون waaniin an isin dalagu wiliidha beeytan jechuun nagartanii jechuun kunoo kanaga لأقطعن والله an kaniin ciccuruufu jee. أيديكم. Harka keeysan kaniin ciccuruufu isinii jiroodha jee. وأرجلكم. Miila keeysaniis isinii jiru, lubbuun keeysa jirtu kaniin curuufu jee. من خلاف. Wal dhabsiisee harka mirgaatii fi miila bitaadha, miila bitaatii fi harka mirgaa. Akka duuba gaa kaniin ciree gartee sossoo'ina isin dhoorkuufu jechu. Namni miilaa tokkoo fi kanallee yoo qabaate harka saniin waa dhadhaabbatee deema. Haa ta'u gartee duuba gaa kanaas hin qabu, saniis hin qabu, gara irratti hirkatu hin qabu jechuudha. Haayya. ولأصلبنكم. ولأصلبنكم jechuun dhugaadha, wallaahi kaniin isin fannisuufu ahyaa jiruu haala taataniin kaniin isin fannisuufu في جذوع النخل gufuu timiraatti kaniin isin fannisuufu jee. أجمعين. أجمعين cufa haala taataniin kaniin tokko isin irraa hin dhiibne la balaa gartee asii uumamte tana kaniin tokko hin dhiibne kaniin fannisee isin fixuufu. قالوا. قالوا ormi ijaan jechuudha bootaan bootaa gartee duuba gaa sabaata barbaaddu gaabboleessola sabachuu barbaaddi, ciniinnannaadha barbaaddi jechuu bootaan. Ayammallee bootaan bootaa sabrii hidhatte haajamtuuti. قالوا isaan ijaan jee. لا ضير. لا ضير jechuun dhibdeen nurratti waan jirtu jaaniin jee. إنا إلى Akka feetan ربنا. gootu dhibdeen nurratti hin jirtu. إنا إلى ربنا منقلبون nuti gara rabbii keenyaa deebinaati, dhibdeen nurratti hin jirtu jaaniin jebboree nu jeeftus bakki nu geessitu way jirti, garuma rabbiitti deebina malee. إنا نطمع. Tuni gaa gartee duba gaa sabrii irratti if jabeessuu ban. Aya kaannaan dhugaana gartee duba gaa فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا waan feete dalagi jan. إنما تقضي jechuun barati gartee duba gaa kani dalagdu waan murteessitu kani murteessu في هذه الحياة الدنيا hanguma ruuhiin nama jirtu murtiin ta'e nama dhibdi malee yoo ruuhiin baate maal nama godhuu dandeeysa jedhaniin jechuudha. Yoo ruuhiin baatu wayumaa ifii nama goota feetu zeeta danfisii cuub feetu ibidda keessa kaayu. Haa jirtu namni qixaaxama malee tuubbaanaan maal nu godhuu dandeeysa jedhani. Kun sabaata jechuu gartee diin keessatti sabatuurraa. إنا نطمع. إنا نطمع bar nuti ni kajeellaa jaanjee. Diin kana irratti sabbaruu kanaan ni kajeellaa أن يغفر لنا ربنا rabbiin keenya nuuf araaramuudha kajeella jaanjee. خطايانا dilii nuu araaramuudha kajeella jaanjee. Kunna tahuu keenyaaf nuu araaramuudha kajeella jaanjee. أول المؤمنين jalqaba warra Muusaadhatti amanee tahuu keenyaaf, jalqaba warra Muusaadhatti amanee tahuu keenyaaf nuu araaramuudha kajeella jaanjee boreessoo. Ayyee. Akkana yennaan dhugaan agartee mee goota jedhaniiti gartee duba isuma qalbii cabsan jechuu inni tiksuudhaaf akkana deemu mootummaa isaa san tikfachuudhaaf. Ayya kannaan dhugaana والله akkannaan dhugaana ammallee egaa والله سبحانه وتعالى أعلم.